Fuudhuu dadhabe, Rabbiin Ramadaanaan sababee sa'aatii 14, sa'aatii 18, iddoo garii sa'aatii 16, iddoo garii sa'a 8, 9 sijaaraa malee turuu danda'a namni sa'aatii sa'aatiin sijaaraa afaanii baasuu hin dandeenye. Akka warri xiinsammuu warri saayikoloojii jedhutti guyyaa 14, guyyaa 21 yookiin guyyaa 28 jiddutti namni amala tokkon dhiisa. Fakkeenyaa sa'aatii takka asii hidhattaa jennu. Harka kanarra sa'aatii hidhatta. Sa'aatii tana yoo asitti deebiftee hidhatte osoo hin beekin asitti deebifta. Amalli kee sa'aatii tana bitarratti hidhatuu waan bareef. Garuu waan sana osoo guyyaa 14 asirratti barte yookiin immoo sa'a guyyaa 21 asirra hiite sa'aatii sana asirratti irraanfatta. Amalli kamuu jedha warri saayinsii teekinooloojii saayinsii warri saayikooloojii amalli kamuu guyyaa 14 21 yookiin 28 biran tarutti amanan. Rabbiin illee baatii 30 guyyaa 30 Ramadaana baatii ulfaattuu kabajamtuu leenjii dhukkuboota gargaraa keessaa ittiin najaa baanu balbala nuu bane Rabbi. Ramadaanni koollejjii namni keessatti koorsii tola ooltummaan fudhatu, free. Ramadaanni amala leenjisa. Man asbaha minkum saa'iman namni isinirraa lafti isaa bariite osoo sooma qabu falaa yaskhab sagalee ol fuudhee akka hin iyyine jedhan Rasuulli. Iyyuun hin ta'u namni sooma qabu. Iyyuun sagalee amalaa mi bar jecha fokkataa mi. Iyyaansa sagalee ol fuudhuun dhooggamaa yoo sooma qabaatan. Wal falaa yarfuth jechoota baalagee fofokkataa hama of keessatti ammataa nama adda kutuu of keessatti ammataa jecha fokkataa hawaasa adda diigu namooma kee gadi hir'isu atuu beekta. Namni kana hin dhiisin. Hadiisa biroo keessatti man lam yadac qawla zuuri jechoota Rabbiin jibbu, jechoota shari'aan hin hayyamne, jechoota namooma adda kuttu namni hin dhiifne Ramadaana guyyaa sooma qabu wal amala bihi ittillee hojjatee ittillee garsiifatee ittiin dhaadatu hojii fofokkattuu hin dhiifne wayta sooma qabu Falaysa lillaahi haaja, Rabbi dhimma hin qabu jedhan, nyaataa fi dhugaatii fi fedhiiwwan adda addaa inni dhiise san Rabbi haajaa hin qabu irraa hin qeebalu jedhan. Dhumate. Umar bin Abdul Aziz waan jedhu rahmatullaahi alayhi ibaadaa jechuun warra nuti dhaqqabne biratti soomaa fi salaata keessa hin jirtu jedhe. Ibaadaan haqiiqaa. Arraba kana foon banii Aadam, foon ilma namaa irraa qabachuu fi harka kanaan tattaafatanii harka ilma namaa dararuu dhaburraa ibaadaan jabduun guddoon nuti ibaadaa jennee lakkoofnu ka warra dhaqqabne sahaabaallee irraa agarre arraba kana tikfachuudha jedhan. Imaamu Ahmad warroonni nu dhaqqabne jedhan Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi Kaanuu idhaa dakhaluu fii shahri Ramadaan, wayta Ramadaana ol seenan, yafirruuna ilal masaajid, masjidatti baqatanii masjida turan, wayaquuluuna nahfadhu siyaamanaa walaa nagtaabu nnaasa, sooma keenya akka warqii qulqulluu bareedaa kan dhoqqeen adda addaa irra hin buune isa kana awwaaraa fi waan adda adda irraa tiksuuf masjida keessa teenya nuti nama hin hamannu jedhan warri duraanii. Ramadaanni akhlaaqa si dhiqa. Namni dhufee yoo si arrabse wayta sii sooma qabdu falyaqul haa jedhu. Haa jedhuu kan ulamaa'ni lama hiikan. Takkaa ofiin haa jedhu takkaa nama isa arrabse saniin haa jedhu innii saa'imun ani sooma qaba haa jedhu. Akka feetetti silaa ofirraa deebisuu dandeessu jettee dubbattee ofirraa waraanuu dandeessu sababa ibaadaa keessa jirtuuf of qabi siin jedhe guyyaa 30 kun immoo leenji keessa jirta immoo koorsiidha. Gaaf tokko namni wahii Umar bin Abdul Aziz isaa aangoo teessoo mootuma isaa irra jiru haajaa isarraa qaba jedhee mala godhee itti ol seenee aarii garaa qabu itti bahatee arraba lafaa fuudhe Umar bin Abdul Aziz mootummaadha. Deebisee arrabsuu mitii dhabamsiisuyyuu danda'a yoo Rabbi hin sodaanne. Garuu Umar bin Abdul Aziz jecha guddicha haga guyyaa qiyaamaa ilma namaatiifuu gorsa tahu dubbatee lafa kaa'e. Walawlaa yawmul qiyaamaa la ajabtuka. Osoo guyyaan qiyaamaa fuuldura keenna jiraachuu baate akka itti sii deebisu nan beeka jedheen. Ramadaana keessa sooma sihii qabdu namni dhufee wayta si arrabsu Ramadaana afaanii qaba jettee guyyaa 30 erga turte Guyyaa 30 guutuu amala kee o'aa san, ibidda san, ka aariin tin jedhee matarraan si faca'u, ka akka feete namarraan utaaltu, sababa Ramadaanaa of keessatti gadi qabbaneessite guyyaa 30 kana wajjin turte, akkamitti Ramadaana booda akkuma guyyaa Ramadaanni baheen guyyaa ciidaa irraa arraba eegalta? Yoo dhugumatti leenjiin sun qalbii si seenuu dhabe malee. Ramadaanni hawaasumma irra nu leenjisa. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam namni nama sooma oole faxarsiise, kun hawaasummaadha. Ajrii namnii sun guyyaa san hojjataa oole sooma wajjiin argata jedhan Rasuulli Rabbii. Ajrii isaa wajjiin ta namticha saniillee argata, ka namticha sanillee hin hir'atu. Rahmaan irraa qoodama waan ta'eef. Wal quba qabaatuu, ollaa wal sufuu, wal maxxanfatuu, bakka tokko taa'anii faxaruu, nyaata walii erguu, fira irraa dhalatan keessaa hanga ormaa fi ambaa wal quba qabaachuu, wal too'achuu. Argita Ramadaana keessa rahmata jiru. Akka itti ilmi namaa wal jaalatu, akka itti ilmi namaa wal fedhu, kabaja namni walii qabu, kan beeknee miti, ka beekuufi miti kan beekneefuu kabajaa fi yoo irra ejjate, yoo nam dhufee isarra ejjate ofii dhiifama gaafata Ramadaana keessa namni. Hawaasummaan namaa akka hin diigamne leenjii nuu kenna guyyaa 30. Ramadaanni leenjii lubbuu teenna ibaadaa Rabbii jalatti gadi qabuu nu leenjisa. Namni waan nyaatu, waan dhugu, isa halaalaa ka mana isaa jirurraa obse guyyaa 30, gaafa Ramadaanni bahe isa haraamaa, amaanaa namaa, mallaqa namaa karaa maleedhaan nyaachuu akkamitti hayyamaaf garaa dhisaa? Nyaanni kee mana jira. Gosa adda addaatiin firiijii ol guutee jira tarii. Namu haga sadarkaa isaatti nyaata mana keessaa qaba. Nyaatee dhugee xub godhee quufee awwaara afaan dibatee yoo gad bahe eenyu isa beeka? Halaala mana keessaa qabu haadha warraa keetirraa qabee obsitee guyyaa 30 dabarsite Ramadaanni gadi baanaan akkamitti qabeenya haraamaa qabeenya namaa nyaachuun garaa sii bane? Akkamitti keessi kun sii qeebale? Ramadaanni erga halaala irraa akka ati adabattu si godhe, sa'aatii 14 sa'a 15 wayta Ramadaanaan ala baate akkamitti haraama nyaachuun garaan sii hayyama? Kun leenjii guddaadha. Ramadaanni sa'aatii qusachuu, beellama eeguu nu barsiisa. Namni tokko wayta suhuura ka'ee nyaatu, obboroo, wayta salaata fajriitiif adhaanuuf dhihaatan dura goolabuu qaba, waan silaa nyaatu, dhugu, lulluuqatu, nyaata afaanii qabu guutuu fixee qophaahee adhaana eeguu qaba. Beellama si barsiisa jechuudha. Beellamni tokko wayta jiru beellama namaa qabaatte, kee jiraate, beellama kallattii kamiinuu namni beellama cabsuudhaan akka amantaa Islaamaatitti sadarkaa munaafiqummaa gad bu'a. Mallattoon munaafiqaa sadi jedhan Rasuulli Rabbii. Wa idhaa wa'ada akhlafa. Munaafiqni mallattoolee isaa keessaa ka yoo beellamu beellama san diigu jedhan Rasuulli. Ramadaanni sa'aatii adhaanaa san dura daqiiqaa 2, daqiiqaa 3 erga azaanaan achi dabarsitee bishaan dhuguu hin dandeettu. Akka ati sa'aatii san adabattee sa'aatii san irratti adda murtu. Guyyaallee beelaa fi dheebuun ooltee, dheebuun na jabaate, beelatu na hammaate jettee afxira dura daqiiqaa 2, daqiiqaa 3 lulluuqachuu yookiin afaan waa kaa'achuun siin hayyamu shari'aan. Dirqama daqiiqaa adhaanni bahu san eeguu qabda. Kuni beellama adhaana san eegu, beellama akka itti sa'aatii ofii qusatan, beellama hawaasummaa ilma namaa wajjin akka itti jiraatan, nama tokko beellamte taanaan akka beellama nama kijibaa, beellamni kiyyaaf kee sa'aa 5tti, yoo an sa'aa 6tti hin dhufin sa'aatii 7 gali jedhe. Kun nama beellama? Beellama munaafiqaati kun. Munaafiqa mallattoo isaa ulamaa'ni wayta dubbatan, awwaluma jalqabuma wayta beellamu munaafiqni afaanin jedha malee garaadhaan hin beellamu jedhan. Wanni munaafiqa isa godhu. Namni yoo beellamni harkaa sa'aatiin badee, sa'aatiin isa dhaqqabsiisuu dhabe, haajaan isa baay'attee takkaa irraanfate munaafiqummaa keessa hin galu. Osoo beeku, osoo danda'u beellama san irraa hafuun mallattoo munaafiqummaa keessaayi. Ramadaanni immoo kana akka ati dhiiftu si barsiisa leenjii. Taraawihni sa'aatii mataa isaa qaba. Tahajjudni sa'aatii mataa isaa qaba. Suhuurri sa'aatii mataa isaa qaba. Afxirri sa'aatii mataa isaa qaba. Sa'aatii Ramadaanaa nidaamaan, proogiraama sirnaa itti gootee Bultii 30 kanaan leenjitee achi baate. Ammas wantoota Ramadaanni nu leenjisu keessaa tokko yudarribunaa alaa qiyaami leyli, akka nuti xuula sanaa waggaa guutuu paakeejii chaarjii hin dhumne nuti fudhannee Ramadaana keessaa achi baanu, wanti Ramadaanni nu leenjisee nutti kennu keessaa tokko amaanaa salaata leeylii salaatuudha. Jidduun nyaata nyaatuuf ol ka'an, erga Ramadaanaan ala bahan yoo sooman sooma soomuu hin dandeenye, achi booda jidduu silaa nyaataaf ol kaatu san namni akkuma isin beektan wayita Ramadaanni bahu beekaa rafa malee sa'aatii nyaataaf barate san wayita sanitti hirribni irraa gala. Nama irra hedduu namaa hirribni irraa gala. Silaa Ramadaanni jidduu san maal nu barsiise? Bakka nyaata nyaachuu barre san leeylii haa buufannu. Leenjii salaata leeyliiti. Salaanni leeylii hojiiwwan Rabbiin gabroota isaatiin jaalatu keessaa tokko. Warri milkaa'ee tabba hunda bahe, warri waan gurguddaa dhaqqabee bakka garaan isaa barbaade gahe, warra salaata leeylii keessa birdilibsii uffata qorraa ofirra achi darbee ol ka'ee qabbana san keessatti qabbanaa dhiqate, qabbana keessa dhaabbatee jiruu ofii qabbaneeffate. Salaanni leeylii iccitii milkaa'inaati. Yoo saantima takka kiisii hin qabaannellee namni salaata leeylii salaatu qalbi isaatu cooma ta'a. Abbaa qabeenya addunyaa kanaa of se'a. Namni haga nama salaata leeylii salaatu Rabbiin du'aa irraa qeebalu hin jiru. Namni salaata leeylii salaatu arraba isaatu haqa gaxxama, haqa wajjin socho'a. Bakki inni ejjatu, bakki inni dhaqu hundi hin barakata. Fuula isaatu meekaappii iimaanaatu dibama. Meekaappii iimaanaa namni isa arge hundi isa jaalata jedhan namni salaata leeylii salaatu. قيل لسيد التابعين الحسن البصري، حسن البصري الآن waan jedhaniin gaaf tokko: "يا حسن، ما بال المتهجدين أحسن الناس وجوها؟ Warri leeylii dhukatee salaataa bulu maaf akkana fuula bareedan?" jennaan, "لأنهم خلوا بالرحمن فألبسهم من نوره." Jaratu Rabbii wajjin maqoo dhukatee ilaahii wajjin bullaan Rabbiin laayitii nuura ofii uffise jedha. Nama salaata leelii salaatu lubbuu hundatu jaalata jedhan. Rakkoo hunda ofirraa dhahuu barbaannaan, imimmaan hunda ofirraa dhiquu feenaan, waan garaan kee dharra'e yaade bira dhaqqabuu feenaan, karoora baafatte hunda bira geessee harkaan qabachuu feenaan, salaata leelii jabeessi. Salaanni leelii Ramadaanni taraawiha nu barsiisee, taraawiha ittiin quufne namni tahajjuda deebi'ee tahajjuda dhaabbatee wayta Ramadaanni keessaa achi bahu salaata waajibaa dadhabuu jechuun ni sobde malee ati hin baranne jechuu, mana barnootaa keessa hin turre. Mana barnoota Ramadaanaa keessa hin turre jechuun hin sobde. Namni sunnaa akkana jabeessu Ramadaana keessa akkamitti waggaa guutuu waajiba gataa? Salaanni taraawihaa guyyaa 30 ati salaattu salaata subhii tokkocha ati salaattu hin gahu. Salaata taraawihaa 30 guyyaa 30 walitti qabdee salaata waajiba salaata fajrii jama'aadhaan ati kaatee salaattu salaata taraawihaa 30n osoo walitti qabanii mazzananii miizaan isaan kaasu. Ramadaanni salaata sunna irra nu leenjise, ka duhaa salaannu, salaata sunnaa waajiba duraatiif duubaa salaannu, kan nyaannee dhuynee osoo dadhabbii qabnu nyaatee hoytarraa bahu namni hin dadhaba Ramadaana keessa. Dadhabbii sanii wajji ol ka'ee taraawiha salaata sunnaatiif jecha masjida dhaqu. Hirriba akkas mi'aahu keessaa bahee namni tahajjuda dhaqee hirriba rafaa gariin nama keessattuu rafaa bifa saniin salaatu akkamitti yoo Ramadaanaan ala bahe namni salaata waajibaa gata? Leenjii guddaadha kun. Barataa dadhabaa, barataa kufaa, barataa barattootumaa wajji teessoorra oolee barsiisa madhageeffatee wayita achi bahu qabxiin isaa hundi kufun tahin. Kana wajjin osoo Ramadaanaan achi hin bahin, Ramadaana keessaa achi hin bahin, leenjii leenjiite kana dhuma isaa irratti ليلة خير من ألف شهر jaa'iza badhaasa guddicha, giiftii guddaa. Har'a giiftiin badhaasni guddicha addunyaa kanaa moototiin addunyaa kana gubbaa bara tokko keessatti waan addaa fida, waa'ee dhimma nageenyaa fa'aan fidan, badhaasa Noobeelii fudhatu. Noobeelii Noobeelii caalu guddichi Leelatul Qadri warra Ramadaana injifatee, Ramadaana keessa lubbuu ofii injifatee, ija isaa gooyduu san imimmaan itti naqee, harka isaa baalagee san adabsiisee irraa ciree, qeensa waa tarsaasuu waa balleessuu san. Arraba fokkattuu dhala namaa, dhiiga namaa ka qabrii jirullee ka duniyaa gubbaa jirullee dhaqqabee ittiin waraanee ittiin laaqu san tartiiba deebisee. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Wa fii riwaayatin, Man qaama laylatal qadri iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Wa fii riwaayatin, Man saama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni soome Ramadaana iimaanan, wanti inni hojjetu kun, wanti inni dalagaa jiru kun Rabbii kiyyatu waajiba na godhe, guddina Rabbii kiyyaati, ajaja Rabbii kiyyaati jedhee itti amanee, wahtisaaban, Rabbi irratti mindaa herreeggata. Beela beelahu, beela garaa na ciniinu, dheebuu qoma na goysu, dadhabbii qaama kiyya nyaatu kana hunda guyyaan mindaan gahu Rabbi irraa fudha jedhee namni herreeggataa soome, dhanbii amma dura tarte Rabbi isarraa dhiqa jedha Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Akkasuma namni Leeylatul Qadriin dhaabbate irratti herreeggatee iimaana wajjiin, dhanbii dabarte Rabbi isarra dhiqa jedha Rasuulli. Namni Ramadaana keessa dhaabbate immoo dhaabata guutuudha kun. Salaata sunnaa waajiba ta'e guutuu, man qaama Ramadaana, waan Ramadaana keessa jiru salaata halkanii Rabbi irra herreeggatee kan dhaabbatu tahe, dhanbii dabarte Rabbi isarraa dhiqa jedha Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam. Leenjii guyyaa 30 amala kee, leenjii guyyaa 30 hawaasummaa ummata wajjin qabdu, leenjii guyyaa 30 jechoota fokkattuu arraba kee tartiiba deebi'e, leenjii guyyaa 30 qalbii tee ta gooydee dhaamtee, tan Qur'aana jalaa hin rifanne, tan hadiisa Rasuula Rabbii jala hin rifanne, ta qalbii rahmata namaa hin qabne san rahmata namaa goote san, wayta Ramadaana keessaa gad baatu yoo nama biraa taate, walaa takuunuu kallatii naqadat ghazlahaa min ba'di quwwatin ankaatha. Intala guyyaa daanteela dhahaa ooltee, jirbii xaxaa ooltee, bareechitee dachee kana guuttee, intala takka jira biyya Makkaa keessa ta Rabbiin arshirraa waa'ee isee dubbate. Gowwaadha intalli. Akhbaarul hamqaa wal mughaffaliin keessa barreesse Ibn al-Jawziin, intala san kitaaba warra gowwaa jedhamu keessa barreesse. Hojjataa ooltee, lafa kana bareechitee, jirbii bareedaa kana gootee, wayita aduun gad dhihuu kaatu waluma qabdee ciccirtee daaraa gootee biraa galte. Akka isiin sun taate hin tahinaa jedha Rabbi. Soomtee garuu gariin namaa Ramadaan keessa jijjiiramuu dhiisee halkanii fi guyyaa Ramadaanaa wal jala jijjiire. Adhaanni magribaa wayta bahu homa duraan halaalaatu halaala malee wanni duraan haraamaa halaala hin ta'u adhaanni magribaa baanaan. Garuu hedduu namaa biratti adhaanni magribaa baanaan akka waan dur sansalaata miilaa fi harkaa fi afaanii hidhanii wayta adhaanni magribaa bahu gadi dhiifamee wahii. Kulli ma'siyaa guyyaa irraa rafaa oole dheedaa bula halkan guutuu. Bakki inni hin dhayne hin jiru, wanni inni hin dalayne hin jiru, wanni hin haasofne hin jiru, wanni hin dhageeffanne hin jiru. Kunniin warra Rabbiin shawwadu jedhama moo maali? Qoosaan bifa kanaan umrii kee guutuu ati fakkeessitee Rabbii wajjin jiraattu kun haga yoom itti fufa? Maa fakkeessita, wanni kun haga yoom itti fufa, haga yoom? Ramadaanni haa bahu na eegi jechuun maal jechuudha? Eenyu eenyuun sobuu barbaaddeetti ammasitti? Wayita Ramadaanni bahe eessa dhaquuf Rabbiin jalaati? Ardiin ati irra deemtu ta isaati. Qilleensi ati hafa hargantu ka isaati. Qaamni ati keessa jirtu ka isaati. Nyaanni ati nyaattu, dhugaatiin. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Haga ajalli fuu dhufee duniyaa tanarraa si dhabamsiisutti na gabbari jedhe malee Rabbi. Ji'a gabbari yoom jedhe Rabbi? Warri bulii 30 qofa akka waan baatii Ramadaanaa gabbaruutti, wayita baatiin Ramadaanaa gabbahe akka Ya'juujii Ma'juuj wayta saddiin jalaa diigamee gadi dheebuun gadi yaatee bishaan lafarraa dhuydutti nama ma'siyaa lafarraa dhugu jira akka Ya'juujii Ma'juuj. Arraba duraan nama hin arrabsine wayta gadi bahe social media guutuu arrabaan faalee hojii gadheen faalu. Lafarratti ilma namaa dararu. Haga yoomi hojiin ibaadaan ji'oota waggaa yookiin yeroodhaan sagantaa wahiitiin qofa daangeffamee as keessatti Rabbiin sobdu haga yoomi? Ulamaa'ni waan.